Wallahi ajmaa wallahi waan itti lafa. Laa ilaaha illallah. Waan biraa yoo dhabe kophee takkaafi. Awwan namatti kana qaanfadhu waan namatti kennu. Qaanfadhaan kan inni huccuun kanneen ta'a. Habatu bata yommaa Kan inni huccuun kanneen taa'u. Abbaa ilmaanii fi gurbaan asii. Haadha anis ilmaan ni qaba. Hai maal maal kan gadi keessa batu qoyan. Hooknu. Laa ilaaha illallah. Maashitti yaa takkan qabu. Ni jaabbata. Maaliif inni jaabbachuu siin ta'in? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Eid Mubaarak isiniin jennaa walumaanuu. Egaa haraan tanaa Nasruutu Eid Mubaarak nuun jechuun dhufu jira. Ani yaanii waa viidiyoo sangaa kana waan hin jeerra dalagu walumaan laalla malee ammallee isiniin ibsu. Soba maal maal. Nasruun dhufu jira. Soba na wadda cin. Sababni taatus Nasruun si ziyaaruu dhufe nu ziyaaruu dhufaami. Hala du'a kana Takkaan irra qabu. buusaan si jennu irraa cabjeen jechuudha. Qaanfadhu naasii maa eegdiya. Dhufu jira Eid Mubaarak Eididha. jechuu deema. Nasruun har'aan tana Biraanki Nasruu godhatee. Isaa fi Abbo qaanfadhu naasii maa. Niin godhe. Dachii Niin ni godhe. jira. Dachii ni jira. Dhiiga taatu Biraanki isaa maal Nasruu si godhatee wanni kaameeraa kaayatu hin jirtu. Anaa fi isaan siin Laa jedhe. ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Sagan Abidda dha. Ana immoo Bara kamiin anuma dadhabee jira bar. Ani yaani iidaa fi mana naddafuudhaan meeshaa kakaasuuf jira malee waan biraatii miti. Isa akkuma jiru laalaa har'aan tana harree maal Eid Mubarak nuun jechuun dhufaa miti har'aan tana balaan irra dhoosu. Osoo salaamtaa ta'e gurbaan eeti gurbaan namaan. Kan naddabe kan naddabnaa. Maal inni dadhabee Sheekh baramaan? Maaliif dadhabde? Hin daddabin osoo inni hin dhufne naddabnee anis Dhaqee. taa'u. Hafuura turteetiin takka. Akkasitti haa ta'u. Eid Ani akkanaa gurbaan jira. miskiina dhiigaraa bu'uun barbaachisu. Qaaniin akkanaa Wallah jira. qaaniidha. Qaaniin akkanaa Amma jira. maal dadhabee jira isa qammaati. Gurbaan maal dhiigaraa bu'uun. Ati maaltu siin ga'e qoy? Maal siin ga'e? Ee maaltu siin ga'e? Laal Wayii si godhu deema. Soomana borkuun biyyeeti. Iida taatu haa gammachuu. Kamaaf duuba. Namni Asi gagguuri asi gagguuri. Baareessitee deebisuudhaafi. Hin deebiin Nasroon nama akkasii. Yoo irraa eegee dubbii ishee. Ati faddii kaasa kaa. Yoo irraa eegee. Faddii kaasa rabbi naan kennin mataa baqaqsu deemanii. Gurbaan kun hoggaa dhufe biraan kumaatti gootu kana laallaa hoggaa qabsina. Firaankiin na godhatu maal si galjalaa. Qaanfadhu kana. Ati dubbatanitti wayin huccuu idaatiin si tadde har'aa tana huccuu hidhamtani jedhe. Yaaba. Si taanee. Aluma deemee jalqabu. Maati ati yeroo xiqqaatee asuma. Lakki qaanfadhu waan namatti qeessu. Ati sana achiin taayaa. Lakki namni namatti qeessuuti. Nama sattara ati imma Nasruu irratti Nasruudhaan akkana huccuu idaa naan binne. Naan binne naan Ati nama binne guddaa jechuun nama guddaa nama guddaa ta'uu isaa adiidha haa. Adillee taatu. Kophaa bitata. Adillee taatu. Namni naasii maqa namarra nama qaaneessu godha. Jenna ilaati. Amma biraan gitaara godhuu hin taphatu. Kanaan godhe. Telefoona gadi godhu laati jee. Qaanfadhu. Qaanfadhu wallahi qaanfadhu telefoona gadi godhu. Afaan maqamiin jettaa mee bareedo. Akkaan godhe. Qaanfadhu wallahi naasii maqa. Laa ilaaha illallah. Yaa dubbii ajaa'iba. Ana war. Laa ilaaha illallah. Salaamu alaikum. Eid Mubarak. Waalaikum alaikum. Maal yoo gadi jirtan? Sheekh. Aboo mana dachii miti deemnetti. Mana madachiidha. Maale Ijaan isa. Eid Mubarak. Mana dadhabu jira. Waan qixxeessinanii. Mana kan wal Mana wal qixxeessinanii. Mana wal qixxeessutti hin jiru. Kun san himtee kophaa bareechitan. Mana wal qixxeessutti hin jiru. Na dhagaye. Dhukkee ol kaafneeti. Jala haa ta'u illee fadhiidhaa bakka Ani laa mana wal qixxeessutti hin jiru. An deemuuf hin deema. Mana wal qixxeessu Maal jettu? mana wal qixxeessutti hin jiru. Ati waan mana jetti san jechuu hubattu qaanfadhu. Maaliif siin jedhe? Qaanfadhu waan Usmaani maal isa? Mana wal qixxeessutti hin jiru. Amma mee ni afna. Afuu dhorke mana kana natti naftan ani hin fedhu niin deema sheerni huccuu jenne isaa qofaa bitee na dhorgeen hin danda'u. Duuba laal iitti soomana. Itti soomana. Iitti ijoollee. Itti ani waan namaa miti ani. Ani hin uffadhe, ani hin jijjiiradhe. Ani uffachuu baatus dansaadha baay'ee nama guddaadha. Qaanfadhu kan mana siin jedhu. Anis anumatti hin gurgura meeshaa kana gurgureetuma. Saboo isii fi miyyoo teessisa dhufa jechuudha. Meeshaa kana gurgureetuma ani huccuun bitadhe. Sisi kan ta'a meeshaa. Meeshaa kan gurguru. Gurgureetiin huccuun Sawa bitadhe. harkaa kana. Sawa jaba jilla mul'aatti. Waa soo kana duraan isaa duuba jimaa na refachiif jee. Anna yoo ani gurguraan ma iddoo. Ayyaa. Amma Araatitti gurguree anis huccuu bitachuudha. Baattaa qabu, kophaa qabu, qabisa qabu, waan takka qabu. Ana akkamitti jiraadhaa jiran. Jalla qaba. Irra taa'in irra taa'in miti irraa ka'e. Iidaati. Eh wallahi ida. Iida. Aboo Yaa Diyo. La ilaha. Gurguraan nan dhorkin Apa dulu sih mah? Tapi kamu. Ani hin dhaqqabu. Ammoo ammoo gurbaan dubbannaan abba dhufee maal? Annarra osoo ana turu naan maqaa biyya nan kaasin ani. Sampai sudah waan itu jadi mah kita kurta. Maal tolchite? An wanta achi siin jee. Maan gurgureet maal huccuu bitadha nus. Ucu bisa lah. Ucu ucu sih biti. Ucu sih biti. Sammaa rakkatu basini. Isi kan afnaa wafnee. Maaliif afna Nasru? Hadi kurang kita tahu gimana. Kanaafuu naa maallaqa. Bakka Nasruudhaan Kakak juga kamu tuh. Dumaashitti idaa sokkara duranii simmata bakka duranii isa. Tapha soo bakka ijoollee moo? Way. Irraa na godina jiru huccuu takka hin qabu. Kalaas na akka taa'u kan bareechu mita. Kalaas. Nasruu jettaa ol dhufeemi. Salaamtaa dhufeemi. Gurbaan afaan ittiin beeku. Gisee gattaa eeguu itti mataa. Tasuma gattaa yaa gattaa waa meeshaa gattii sakatu. Iida ijoollumatti xiqqoo iida godha malee. Namni guddaan Iida aramaa godha namni guddaan. Akkas ilaala. Nama guddaadha. Hin beekan. Ati yaa nama ilaali. Dumaashii namni eega ilmaa alhamdulillah. Alhamdulillah. Duwwaan takka kan hin qabne. Umu Salmaani bara ammaa. Akkamittiin Haadha Salmaan. Akkas Akkamittiin ta'a? haadha namaati. Haadha namaati. Haati namaa waan Umu bitatu. Seeraan. Ayi maal mata kanaa? Eenyu jee haati namaa waan takka bitattu. Ijoollee kee wayii irraa dhaqee. Jechuun ijoolleen si uffannaa maal natti godhamu. Wallahi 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 waan itti lafa. Ijoollee biyya lafi guddaa lafa ijoollee godhate. Amma akka maal godhu godhatu Tasina jirtu Tamam maadara jirtu warqoba. Warqullaa jirtu Yoo qullaa jiraate isaa. Yoo qullaa jiraatte akka gadi kee. Ammoo qullaa jirta. Kalaas ijaarama Yaa fedhulleen haati ilmootii fi abbaan ilmoo ilmaan uwwisan malee Akkas hafadii haadha ammaa ilmaan walirraa uwwise malee laa. Amma deeggarana haa bira tura qabu itti tura qabu. Itti arbaa tura tura qabu. Amma sii binnaa fi sadarkaa waan feetan tokko Amma anumatti kan jiraate dabala talaate. Sanutiin kun wayii gatteenyee akka dardara biyya teenyaa gattee reediyoo barannee higa qamaati yaadamu. Sarakam soluu jeesii doonite. Hojii beekamu. Yaa Rabbi agartee akka akkuma gaa iida tana nuti iidatti gartee alhamdulillah alhamdulillah iida dhuftullee warra iid nu godhii jechuudhaaf gartee biyya fakkeenya uffata kanuma walitti hodhallee miiccannee sama fayyadu. Gammachuun koo kan isaa miti alaa kan isa malee gubbaa miti. Huccuu iidaa bitachuun qabaa. Laa ilaaha illallah. Huccuu iidaa nasruudhaan. Amma qaama qaama maqdaa deemsa gubbaa laga taa'u. Silaa sheekh ubbamaa sheekun tokkollee homaa bitini bire. Shiidee. Haala makana godhatu kam godhatu. Saboo ijoollee moo nama guddee ishii. Galgala ammaan tana hojaa sa'a lama hin taane bara. Amma boruu iidaa bara. Boruu iidaa Haala akkatuma mana mana galche- Huccuu inni bara huccuu hundi bana nasruudhaan haa Hundi sigaa ammoo rabbi. Nasruudhaan haa fuudhe. Narraa fuudhe nasruu. Mee mool deebisi mee afaan irraa isii fuudha. Uffata waan taane uffata alaa sii bitaa utiris kool kool deebisi. Saboo obbolee tokko bitaa. Ijoollummaa kana gara maal irraa irraa Mee dhaabbatu waan bareedu dura dura godhuti mee gattaa. Warra amatu dura Baankii maallaqa guuree guuree irra taa'u jira ijaan wallahi jeeqni kun guddaadha. Ifii bitatee Kalaas maallaqa baafne bara mana. Ifii bitatee bara. Maallaqa seera fi shaaka baatee inni suuraa bal'aa amma fi shaaka qabdaa. Amma kiyyaa qabu waan. Yoo amma kiyyaa qabu bara to'annee kan duraa deemi gabbee deemta guyyaa. Ifii bitatee bara. Yaa obboleessa amma gadi. Nasroo maallaqa sarraafaa qaba. Baankii guurratee taa'u jira. Ifii Aboo mana bitatee sima. qabaachuu Alaa dila ishee namatti boto'an. Ifii bitatee. Nasroo na dhina. Kofaan bitatee. Dila ishee kanatti boto'an nasroo. Kofaan bitatee mudawwarni bitatee ji. Koofiyaan bitatee ji. Koofiyaa suudii jee bitatee ji. Yaa mana keessa. Mee si jee. Dila maa kana si akka nu qartu kana. Maa bitataa? Odoo keessa kiyya kana waa jiraatanii. Ati maal bitatta? Fagoo si as kanne keessa kiyya kana mee nafa tashoon maa ta'a. Ati maal bitatta? Duwwaadha. Amma ijoollee Waan takka ishaan qabu laal. Ijoolleen uffatte inni maa bitata? Waan takka ishaan qabu amma keessa kana Inni keessa. bitatu anis bitadhee. Yoo qabaate bara maa kana. Ijoolleen bitatanii waltaa Sababa kana kana kana. Bara loo sa keessa qabate. Fagoo si kannee gadi ba'ee deemi lafa jee. Mataan weeraree. Maaliif bitatta? Gaafadhu kaashan birna turre. Akka keessa kiyya kana sumuun hin qabne na dubbisuudhaaf. Laal. Inni iidaaf jedhu duraan bitatee mana kana. Iidaaf bitate kana. Dhumaa isheetti yoo huccuu qabda mana keessaa kan mana keessaa karra wajjaadhaa uffatuufi. Baasi naan jee miskiina. Anaas sii bitaa naan jee. Itti bitadhee maaliif bitatta jiin kaa keessa inni Ammaa sii bitaa dabalatee haati nama Hin dabarre kaa. Arra barbaruu iidaa. Amma dura isaan jedhu amma Ganama iidaa. Hin qabu maal amma. Sarraafaa. Yaa boo duuba alaa Amma taatu isaan qabu maal hin qabu bira qabu. Maal mana Laa wala. dhuma amma gatteenyaati. Hin ta'isan. Sawana kan godhan kan godhan hundaa bitee si qabu dandeenyu mayi. Qarshii fi isaan qabu waan amma isaan qabu La qaba. la na dura iidaa. Ana dura iidaa. Sabaan bitee bitee. Maallaqa Amma gattaa bitee. Mee gattaa kan irraa bitee. Amma mee dhumaa isaan qabata. Maallaqa huccuun bitadha. Yaa Rabbi. Huccuun tadaatee ta'etu kafa hunda bitattee. Yaa isaan bituu amma. Naahannii naahannee. Nasru nurraa dubbadhu bu'a. Nasru maallaqa sarraa qabu. Ni qaba. Ni qaba. Yaaboo galgalli galgala galgala. Maal bitachuu feetan? Ani immoo. An silaa akka kiyyaatti waa hedduu bitachuu fedha amma homaan boru qofa uwwisu. Itti guyyaa shanii guyyaan guyyaa shanii dhiisaa waan guyyaa tokko guyyaa Itti lama. guyyaa shanii doo? Eh, Itti guyyaa guyyaa takka. Guyyaa takka. Guyyaa tokko. Baruma qaba. Baruma qaba. Bas. Samboon soomana. Akkachi uwwifadhu qofa na. Soomana ammaa guyyaa jaan dhufeera. Hayyee atinis amantaa guyyaa ja'an Sheekha. ariidaan godhaa Itti sheekha. guyyaa tokko. Sheekha ariidaan godhaa ati sooman. Waan guyyaa tokko irraa naa fuudhi sheekha. Sooma qaanfadhu waan inni qaanfata maal isaa. Haroon shota lama kan Isa isaan bituwan. Isaan bitan maanta. Saduu bakka hin goona. Daa isaa yaala kasuma jiraatani. Amma gabbee deemte kun jaarani. Bakka fedhe dhala. Eessaa bitame man? Wallaahi an bakka fedhe anaa kun sheekha. Mee isaan bitan ta'an. Amma maallaqa illee harkaa qabaadhee onna jiru amma ijoollee tiyyaa huccuu taatu biteetii bitee waan takka bitanne maallaqa xiqqaa tokkoon kana waan keessa kaa'adhe beekta harkaa qaba laa. 1000 noolee qofa irraan bifadha. Kanaafuu gartee Awwan namatti kana qaanfadhu waan namatti Hin kennu. qaanfadhu an kaniin huccuun kanneen ta'a. Habatu bata yomma Kaniin huccuun kanneen taa'u. abbaa ilmaanii fi gubbaa naasii. Addiraanis ilmaan ni qabaadha baatee nu kun. Ganamuma iida haa godhatanii jeetiin beeka. Kanaafuu shaka maddee deemu jira malee manaa illee waan takka hin qabu. Isin kan huccuu bitattanii miti waa nyaataaf jecha kaa'attanii miira hiiku. Ta'uu qaanfadhu waan namni qaanfata. Hai maal maal kan gadi keessa batu qoyal. Hookunoo. La ilaha illallah. Waan biraa yoo dhabe kophee takkaa fi Hai ammallee meeqa qala? Inumaatu yaani safara qala meeqa qala? Gumaashitti yoo takka hin qabu. Ni jaabbata. Maaliif inni jaabbachuu siin ta'in? Kun takkitii kanaa biraan bitadhe. Soomni qaalee jira qaalee jira. Soomni qaalee jira qaaliidha. Fudhadhu Nasruu galatoomii tamaa. Hayyaa. Yeroo bakka qala. Meemma mana kana afanneetti gattee nyaate. Ina anammaa cuccuun hin bitadha. Ammaan deemaa isiniif hin hafa. Hai. Ayo ashi isa kana amine inumaatu. Meemma mana kana irraa. Warra bara lafaa Biraanki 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 biraanki. Akkam sumaa. Bara ta wa jaabbate. Kaameeraa isa keessa biraa kan godhu jira. Sawa ta'u jira kana waa jaabbate. Awwa deemeedha inni hojjete hojjetaa jeeyyaa Nasruu Nasruun akka dhuma miskiina wallaahi mee Nasruu kana laalaa miskiinummaa isaa subhaanallah wallaahi. Abeebuun giraafii gubbaa kana godhi taa'ee jeen. Giraafii isii Nasruu argite. Nasruu. Obboleettoo. Oi galatoomi Nasruu. Biraan bitti kan godhu jira. Biraan Bakkumaan rifadhee waan. Disee sheekata. Saboo dhiigaa isa jechiin akkamiti? Yaa sheekha duuba akkam biraa geetti dhiibsoo waan akkatti gammachuu. Yaa gurbaan kun naa isii miskiina taa'ee jeen dadhabe amma immoo isiin deebitee asiin waan hin taane dalagu calmattee maal qarshii meeshaa fudhattee maal jettee harkaa tokko ajaa'ibuma wallahi. Mana ni dadhabe Nasruu naasaa meeqa naasaa meeqa. Gaafii boqota nama seemelaa boqota nama boqota nama. Isaama ilma dhiiraatti ajaa'iba irra dalagde. Homaa ta'e miti. Bakka maallaqa maallaqa gurguruu gartee jettee hin godhatu. Baasii akkamii takkatti jaabbee Saniifuu nama laaluunis bareedduudhaan.